Faqaala ni jedheeni maali gartee isiini? Qaala ni jedheeni albituu qureedha, albitu daadhiidha jechu, albitu daadhiidha gartee ammallee qureedha. Faqaala ni jedhe cuftummaa wanni nama sakaraan sitiitu haraami jedheeni, cufti wanni nama sakaraan sitiitu haraami. Baaba kamiidha? Hayya. Cuftummaa wanni nama sakaraansituu taateetiitu haraamii je. Hadiisi eenyutu je? Eh? Ergaan Rabbii ba'asahu Abii Muusaa ni erge ilal Yaman. Gara Yamanitti erge. Fasa'alahu gartee ni gaafate je'anil ashribati dhugaatii irraa tusna'u. Walakkaa kanaa waatu gartee gatame. Ni erge, ni dhaqe, ni dhufe, mee waan achi jiru irraa himii je'een jechu. Waan achi jiru irraa himi. Dhugaatii irraa gaafate. Ergaan Rabbii akka waan oduun isa geesseeti. Dhugaatii biyya sanii irraa. Wayii xinxala ergaan Rabbiiti. Hayya waan akkana akkanaa jire je'een. Fasa'alahu ay sa'ala Abaa Muusaa annabiyya an ashribatin tusna'u biha. Faqaala ni je'een wamaa hiya maali isiin jennaan bitu'un daadhii, daadhii jechuun sharaabun tusna'u min asalin deeymarraa kan dalagamtu, ammaas quree nabiidu sha'iiri isiin cuftummaa wanni nama sakaraansuutu haraam. Gaafii yogguunii fi amma ergaan Rabbii maal je'ee gaafate? Dhugaatii biyya sanii maaltu dalagamaa je'een. Tanaa fi tana hin jenneeni, ergaan Rabbii waan takka inni himnaafiin tanarraa umuumaan deebiseef. Namni hajjii godhu huccuun inni uffatu maal faadha je'ee gaafannaan maal je'een? Eh? Hayya waan uffachuun haraamii bicha himeef, qamisa jee, imaamaa jee. Kana qofaa miti. Ana shribatin tusna'u bi'a gaafattiis nama boojuu lolu, nama hijaa lolu, nama humna isaa nama garsiifatuu lolu faman fi sabiilillaahi jedhanii gaafatan. Maal jeen nabi? Man qaatala, amma man qaatalaan deebisaa godhuuni jaruma hanga sanirra bu'amoo kabiroollee ni hammata. Eh? Kabirootiis ni hammata. Amma hadiisni kun kullu sharaabi muskir yogguu jiru wooma lameen kana baana moo kabirootoo ni hammata? Akkasi cuftummaa wanni nama sakaraansuutu haraamii je'een. Nama sakaraansuu laallammoo nama sakaraansuu. Haayye deemi gaa maal jaa? Qureen tamma gartee biyya carcari godhan kun quree wanni zif keessaa qabdi shirkii, yoo isiin tun hin godhamin midhaan hin barakatuu ja'an, amata uunni ni xiqqaataa ja'an. Hukmiin qureetii fi hukmiin killaa akka tokko oliyyaati. Killan beeytanu? Killa akkami? Killi waan akkami? Eh? Bunaa fi akkami godhan? Walitti affeelaniiti nyaatanii. Maal qaba duuba kaan dhadhaa kaan bunaa walii affeellee nyaata. Eh? Ni ceenceessanii. Numa xabbasan kaa maali? Eh? Hayya laa killa. Mas'alaa takka yogguu namni isin gaafate, al-hukmu ala shay'i far'un min tasawwurihi jedhan. Al-hukmu ala shay'i far'un min tasawwurihi. Waan takkatti firdii godhuu keetiif gaafii dura sawwaradhu je, mata galfadhu je. Al-hukmu ala shay'i far'un min tasawwurihi. Dameen ati wayirra firdii godhu waan san cimsiifatu je dura. Hayya, killa jechuun ulee takkaa jira, siinqee. Isii fuudhaniiti ooyruu dhaqanii buna guuran. Buna gartee guuranii fidaniiti haadha qiinsee yookaan haadha ibalee jaan, gabbayii narraa tarakkabii ja'aan. Gabbayii narraa tarakkabii ja'aan. Isiitiitu irraa fuudha ulaa duratti. Akkasii ol naqan. Akkasitti isa affeelanii lafan kaayan, eeloo irraa yogguu killa keessa naqan. Wayirra kaayan. Akkasi guyyaa 3 nyaatan, loowwan rimeen fuudhuu jaan yoo killi san hin godhamin. Guyyaa sadeen san ibiddaas namaan kannan. Loonillee loowwanitti hin makamu. Hulaas hin cufan guyyaa hanga kan. Manaa isin deeman. Manaa isin deeman jaarsaa jaartiidhaan. Ganamas taraa takka fudhatan, galgalallee takka fudhatan. Harkarra namaa kakkaayan. Killa jechuun san waanin biyya carcartanatti mudadhe, anumaa fi rabbii kiyyaa beeka. Killa irratti yaa akii gaa rabbi nu duraan balleessini, waan shirkii yoohuu bida'a naannoo carcartana keessatti hojjenne yogguuniif booda akkanatti ichi deebine samii tana jala turree suma fakkaanna. Deemi gaamee maal jette? Beekaa dhaamsitanii walli isiniif gaya. عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergaa rabbii nu ergee, Khaalidii gartee ilma Waliidii wajjin nu ergee, ilal Yamanii, gara Yamanitti. Thumma baasee eeganaa ni erge Aliyyan, Aliyyin erge, baada dhaalika, san boodaki bakkuma gartee Khaaliditti erge sanitti ni erge. Faqaala lahu, isaan ni jee, mura saaba Khaalidini, saabota Khaalid ergi, nama fedhe isaan irraa ki deebuu si wajjin deebuudha haa deebi'uuki namtichaan fedhe, falyuqbil, gartee dhugaadha. Haa deebi'uu jeen jechuun anin hin ta'e nama deebi'ee wajjin hin tege isaan wajjin.